akkam jirtu dhaggeeffatoota keenya oduu kiristaanaa torbee keessa dabarre kanaa isinitti himna. Jalqabarratti oduu gammachiisaa. Ergamtoonni wangeelaa yookaan mishiinaroonni 17 ji'a lamaan har'aa biyya Haayitii keessatti hidhattootaan butamanii turan guyyaa kaleessaa diseembar 16 gad dhiifamaniiru. Hidhattoonni kun nama tokko irratti doolaara miiliyoona 1 barbaanna jedhanii turanii. Namoota butaman kanneen keessaa namni 2 dursanii gad dhiifamoonni isaanii ni yaadatama. Haaluma kanaan jarri nama tokkotti doolaara miiliyoona 1 gaafatanii turanis ammaaf garuu gad dhiifamuu isaanii malee akkamiin akka gad dhiifaman odeeffannoon hin jiru. Wanti guddaan du'a ooluu isaaniitti abbaan hojii mishinii kanaa gooftaan keenya Yesuus Kiristoos baga warra isaaf rakkatan kana oolchee jenna. Tiyaan sun torbee madarbee kana keessa biyya Yuunaayitid Isteetsi oof Ameerikaa kutaa biyya Toornaadoo jedhamu balaa uumamaa bubbee mudateen namoonni 100 lakkaa'aman du'uu isaaniif namoonni bakka buuteen isaanii dhaabames jiraachuu CBN gabaasee jira. Kanumaanis kiristaanonni hedduun balaarra bu'uu isaanii humna ibsaa neetworkiin battalatti baduu fi waldoonni kiristaanaa muraasni miidhamuun fi gargaarsi hatattamaa akka barbaachisu gabaasni kun ni addeessa. Waaqayyo warra miidhameef jajjabinaa da'uu akka isaaniif ta'uuf kadhata haa goonuuf jennee dhaamsa isiniif dhaamsina. Oduu biraatiin paaster Luuyi Giigloo gooftaan keenya Yesuus Kiristoos dhiyootti dhufuuf jira jechuun miseensota waldaa inni keessa tajaajilu haalaan akeekkachiiseera. Paaster Luuyi Giigloon paasterii waldaa Passion of City Atlantaa Joorjiyaatti argamu keessa tajaajila. Waldaa keessa tajaajilu keessa Yesuus Kiristoos dhiyootti ni dhufa jechuun namoonni akka of qopheessan qalbii jijjiirratan amantii isaaniitti jabaatanii fi cimsee dubbatee jira. Barichi bara dhumaatti yeroo namaa geeraa gooftaan keenya Yesuus Kiristoos dhiyootti ni dhufa jechuun miseensota waldaa keessa tajaajiluuf yaadachiiseera akkasumas akeekkachiisa jabaa kenneera. Nutis akkasuma obboloota keenya jabeessinee amantii keenya cimuudhaan gooftaan keenya Yesuus Kiristoos dhiyootti ni dhufa waan ta'eef fuulaa fuulatti arguuf waan jirruuf jabaannee wallaansoo amantii keenyasa gaarii kana qabachuu akka qabnu isin yaadachiisuun barbaada. Dhaggeeffatoo keenya nutis oduu torbee kana xumurreerra YouTube chaanalii kanarratti odeeffannoo barsiisoo barbaachisoo fi oduu kiristaana torbeetti argachuu ni dandeessu. Kanaaf YouTube chaanalii kana subscribe gochuu hin dagatina. Hiriyoota keessaniif share godha. Yoo yaashamaa akkam jirtu hordoftoota keenya kabajamoo chaanalii kanaaf haaraa yoo taatan subscribe gochuu hin dagatina. Viidiyoowwan haaraa isin akka qaqqabaniif mallattoo bilbilaa kana banaa gochuu hin dagatina. Ifa jireenyi koo duuka.